لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. لتبلون والله مكرم تيسيا لتبلون قرتموا تيسا في أموالكم قبين خيسني في وأنفسكم lubbuu teeysan keeysattis qoratamuudhaaf teeysayya. Hayyee, mee akkamitti Rabbiin isaan qorata dhiiroo? Qabeenya keeysanirraa kennadhaayya, akkasuma ammaasin lubbuu teeysanis karaa Rabbiitti baasaa jennee isin qorachuu teenya, yookiin qabeenyuma keeysan keeysattuu balaa adda addaa isinirra finneeti isin qorachuu teenya jayya. ولتسمعن jechuun wallaahi dhaga'uuf teeysanii من الذين أوتوا الكتاب warra kitaaba kennamerraa من قبلكم isiniin dura warra kitaaba kennamerraa ni dhageeysan ومن الذين أشركوا warra Rabbi madditti waa yaammatan irraa isin dhageeysan أذى كثيرا jechuun arraba baay'ee ni dhageeysan. Maf'uulli ولتسمعن eenyu jechuudha? أذى كثيرا kana jechuma. Hayyee, أذى كثيرا jechuun arraba baay'ee ni dhageeysan. وإن تصبروا kanuma hundarrattu yoonii fi obsitan وتتقوا jechuun yoo Rabbi sodaatayya, yeroo mokkorri isin jiruu fi yeroo mokkorri hin jirreetu yoo Rabbi sodaattan. وإن تصبروا jechuun qabeenya keeysatti balaa yookiin mokkora isinif tunnuu fi kalubbuu teeysaniitii fi walaa arraba dhageeysan san hundarrattu yoonii fi obsitan وتتقوا jechuun yoonii fi nu sodaattayya فإن ذلك jechuun obsitanii nu sodaachuun suni من عزم الأمور jechuun hujii jabaarraa ijayya. وإذ أخذ الله jechuun gaafa Rabbiin qabe san mee dubbadhu yaa ergamaa kiyya. واذكر jechuun mee dubbadhu إذ أخذ الله gaafa Rabbiin qabe ميثاق الذين أوتوا الكتاب ahaddii warra kitaaba kenname sanirraa gaafa Rabbiin qabe san mee dubbadhu. Hayyee, لتبيننه jechuun akka himtan je'ee Rabbiin للناس jechuun namaaf akka himtan je'eeni jechuma. قائلا jechuun kajuu haala ta'eeni لتبيننه jechuun wallaahi himtan malee للناس kitaaba nuti isinirratti buufne kana للناس jechuun namaaf adda baaftan malee ولا تكتمونه jechuun akkan dhoysine kitaaba kana. فنبذوه jechuun ni darban. Eenyu? Ahaddiisan ni darbanii وراء ظهورهم duyda duubbee isaaniitti ni darbayya, akka waan duyda duuba darbaniitti irraa garagalan jechuma, garagalanii ilaalle waan sani. واشتروا jechuun ni qabatan به bakka ahaddiisanii ni qabatan isaan ثمنا قليلا jechuun addunyaa xiqqoo tana qabatayya. به baattii badaliyyaa jenneen egaa bakka ahaddiisanii ni qabatan ثمنا قليلا addunyaa xiqqoo tana qabatanii addunyuma jala goran, fedhii lubbuu isaanii jala kutan. فبئس jechuun waa hammaatee ما يشترون wanni isaan qabatan sun way waa hammaatee. ما يشترون jechuun jijjiirraan isaanii sun waa hammaatee, waan fokkattuu fudhatayya. لا تحسبن jechuun hin yaadiyyaa ergamaa kiyya. Taattiin taatii khixaabaati jenne gammaas ergamatti haasa'u jira jechuma Rabbiin. لا تحسبن jechuun hin yaadin الذين يفرحون jechuun warra gammadan san hin yaadiniya بما أتوا jechuun waan hojjetanitti ka gammadan jechuudha. Wanni isaan hojjetan maalime? Kitaaba dhoysuu, sifa Nabi Muhammad dhoysuu, kijiba Rabbirra kaayuu kana jechuu wanni isaan hojjetayya. بما أتوا jechuun waan hojjetan sanitti ka gammadan isaanii hamtuu hojjetan sanittiya. ويحبون jechuun ka jaalatan أن يحمدوا jechuun faarfamuu بما لم يفعلوا waan hin hojjetinitti, waan hin hojjetiniin faarfamuu jaalatan. Warra kitaabaatii kitaabatti hojjetan isaan kun bar ulamaa'ota kitaaba jala deemaniifaa ja'anii isaan dubbachuu fedhanii. Ahlal kitaabi ma jarri kuni falaa taasabannahum jechuun isaan hin yaadin bimafaazatin jechuun nagaya banii hin yaadini min alazaabi azaaba duraani baanii hin yaadinii kanaa jette bimafaazatiniin dirree silaa mafaazaa jechuun maal jechume dirree jechuu amma asitti immoo maal jechuu deemaree bimafaazatin ni bad ni bahanii min alazaabi jechuun azaaba duraani baanii hin yaadinati walahum isaaniif taadha azaabun aliimun qixaanni laala isaan isaanii taadha maal jenne mee laa taasabanna hin yaadinati yaa ergamaa kiyya je alladhiina yafrahuuna warra gammadan san hin yaadin bimaa ata'u jechuun hamtuu hojjetanitti ka gammadan jechuudha hamtuu hojjetan akka shawwannee dubbii ka goone gartanii jaan jechuumma Sifa Nabi Muhammad faa jijjiiraniiti akka kitaaba isaanii keessa jiru haqa himuu dhiisanii waan malee himayya. Wayuhibbuuna jechuun ka jaalatan ayyuumaduu faarfamuu bimaa lam yafaaluu toltuun hojjetiniin faarfamuu. Falaa taasabannahum isaan hin yaadin ammallee bimafaazatin jechuun ni baanii yaadinii min alazaabi azaaba duraa ni baanii. Walahum isaaniif taadha azaabun aliim qixaanni laale isaan isaanii taadha. Walillaahi rabbumaafi mulku samaawaati wal ardi jechuun mootummaan samii torbanii fi dachiidha rabbumaafi. Wallaahu alaa kulli shay'in qadiir rabbii waa hundarrattuu dandayaadha. Bakki itti duraa baan hin jirachi hin jirtu yaa. Inna fi khalqi samaawaati wal ardi uumaa samii torbanii fi dachii keeysatti waqtilaafil leyli wan nahaari jechuun wal dhaba halkanii fi guyyaa keeysatti guyyaan amma ni ifa halkan gurraacha akkasuma maatii waqtilaafil leyli wan nahaari walirraa bakka bu'u halkanii guyyaa keeysatti halkan kutee guyyaan dhufa guyyaan kutee halkan dhufa jechuudha la'aayaatiin jechuun mallattoon dandeettii rabbii taatuudha Li'ulil albaabi jechuun warra aqlii fayyaa qabdu qabaniifi yaa. Li'ulil albaabi jechuun warra qalbii qabaniifi yaa. Alladhiina yadhkuruuna Allah isaan sun warra Rabbi zakkarani. Qiyaaman jechuun dhaabbataafi waqu'uudan jechuun teessumaafi yaa. Wa'alaa junuubiim jechuun cinaacha isaanii irrattis je. Warra yeruma hundaa'u zikrii isaanii hin dhiifne je. Dhaabbataniis Rabbi zakkaran, taa'aniis Rabbuma zakkaranii, cinaacha isaanii dachiisaniis Rabbuma zakkaran yaa. Wayatafakkaruuna jechuun ka gadi lallaalanii fi khalqi samaawaati wal ardi uumaa samii torbanii fi dachee keessatti qaa'iliina jaanii rabbanaa yaa rabbii keenya maa khalaqta jechuun ati waan uumne haadaa jechuun samii torbanii fi dachee tana waan uumne baaxilan jechuun bilaashin uumne yaa Bu'aan maletti hin uumne yaa Rabbi ati hooma uumteef qabda. Subhaanaka jechuun qulqullummaan keeti faqinaa nu tiisi yaa Rabbi azaabannaar. Qixaaxa ibiddaarraa yaa Rabbi nu tiisi warra ja'ani sani jechuudha. Akkana ja'aniiti keessa gadi lallaalan jechuun magaa. Saniifuu umma dhaabbataniiti zikrii godhuun ciisani ta'aniiti zikrii godhuun akkasuma maatii ciisaniiti zikrii godhuun ni danda'amti wani dhoorken jirtu yaa. Rabbanaa yaa Rabbii keenya innaka jechuun ati man tudkhilin naara nama ibidda nayxe faqad akhzaytahu jechuun dhugaa isa xiqqeessite ati yaa Rabbii ibidda nun naqi yaa Rabbi kajayya faqinaa jaanii duraan lafa kaayatan laa yaa Rabbi nu tiysi azaaban naari qixaaxa ibiddaarraa nu tiysi Rabbii keenya innaka ati man tudkhilin naara nama ibidda nayxe faqad akhzaytahu dhugaa isa xiqqeessite wamaa lizaalimiina warra lubbuu isaanii miidhaniif hin taane min ansaar jechuun dirmachuun hin taaneefi minii kanaa tana maal jedhanii minii silaa jedhanii ni beekamtuudha nakiraa siyaaqa nafyii irratti hoggaa seente daranuu nagatiifummaa gajjabeessuuf dhufti jechuudha wamaa lizaalimina maan naafiyaa taate jechuudha maan naafiyaa eega taatetti warra lubbuu isaanii miidhaniif hin taane min ansaar jechuun deeggartoonni inumaa hin jiru jechuudha. Rabbanaa yaa Rabbii keenya innanaa jechuun nuti samiinaa dhageenyeeti munaadiyeen jechuun lallabaayaa yunaadii lallabu dhageenyeeti lil iimaan jechuun iimaanaaf ka lallabu dhageenyeeti Ergamaa amanaa jee gara amantiitti nama yaamu dhageenyeeti. An aaminuu birabbikum rabbii keessanitti amanaa je'ee jechuudha. Jumlaan an aaminuudhaa maal ta'uu deemti? Badala ta'uu deemti jechuudha. Yookiin maal ta'uu deemti? Yunaadii kalallabu an aaminuu lallaba jechuudha. Amanaa jee kalallabu dhageenyeeti. Birabbikum rabbii keessanitti amanaa kal jee lallabu dhageenyeeti. Fa'aamannaa akkasitti amanne yaa rabbi. Rabbanaa yaa Rabbii keenya faghfir lanaa dhiifama nuu godhi amanuma teenya sanii ji'i jechuudha. Tawassulaa keessa jira jechuudha bakka tana laan. Maaliin tawassula ta'u jiran? Amanuu isaanii san ergamaa jalaa owwaachuu isaanii saniin tawassula ta'u jiranii. Kana jechuun amma hojii fiitiin tawassula ta'uun ni jirti. Dalagaa gaarii hojjetteen tattaaffii teetii tattaafatteen tawassula ta'uun ni jirti. Rabbi tawassula seenuun ni jirti. Zaata namaatiin ammoo tawassula seenuun hin jirtu. Nama du'e fa'a amma fakkeenyaaf isaa ji'i yaa Rabbi kana naa ta'e jettee nama addunyaa irraa deeme tokko jechuun hin jiru jechuudha. Ka jiru immoo dhayxee du'aayii naa godhi fa'aa jechuun ni jirti immoo jechuudha. Ka du'e immoo as teessee asii ayya isaan tawassula ta'uun hin jirtu. Ikhwaanii ikhwaanii binaa tawassaluu faniltum farajaan sari'an qariibu rasuulillah habiibu nabiibu. Warra kana jufaa jira meeqam jettan? Ikhwaanii ikhwaanii yaa obboleeyyan keenya ja binaa tawassaluu jechuun meenumaan tawassula ta'a jamma. Faniltum jechuun ni hirkattanii farajan jechuun furmaata hirkattanii numaan tawassula taanaan jechuuma. Sari'an qariibuu jechuun hoggusumatti daddaffitti hoggusuma hirkattanii hin ta'u jiin. Rabbanaa yaa Rabbii keenya faghfir lanaa jechuun dhiifama nuu godhi. Zunuubanaa balleessaa teenya san dhiifama nuu godhi yaa Rabbi. Wakaffiraannaa jechuun nurraa sattari yaa Rabbi. Sayyaatinaa yaa hamtuu teenya nurraa sattari. Watawaffanaa jechuun yaa Rabbi nu jeesi yaa ma'al abraar jechuun warra toltuun isaanii hamtuu isaanii injifatte sanii wajjin yaa Rabbi nu godhi jayya. Watawaffanaa jechuun nu jeesi isaan keessa nu geessi yaa ma'al abraar jechuun abraar jechuun allaziina ghalabat khayraatuhum shuruurahum jechuudha. Warra toltuun isaanii hamtuu isaanii injifatte jechuudha amma. Rabbanaa yaa Rabbii keenya jechuma isaaniitiin mallee ilaalamma. Jechuma warra ulil albaab sanii haa ta'u jiramma Rabbiini. Yaa Rabbii keenya waatinaa nuu kenni. Maa waattanaa jechuun waan baallama nuu goote san nuu kenni. Wa'aatinaa waa wattii sana silaa ja'an hin magaa. Maaliif jennaan isummaanuu jawaaba nidaa keessatti argamte jechuudha. Yaa Rabbii keenya wa'aatinaa nuu kenni. Maa waattanaa jechuun waan baallama nuu seente san nuu kenni. Alaa rusulika jechuun alaa alsinati rusulika jechuudha. Arraba ergamtoota keetii irratti tan baallama nuu seentee turte san jechuudha. Yoonii finatti amantanii anaa kana qulqulleessitan waan naan hin mallerraa jannataan isin naqaata jette san jechuudha. Akkasuma ammaas yoo ergamtoota kiyya deeggartanan isiniif hin tumsaa addunyuma tana keettu oliin isin godhata jette san yaa Rabbi nuu kenni. Walaa tuqzinaa jechuun nun hongeessin yoomal qiyaamatti guyyaa qiyaamaa nun hongeessini yaa Rabbi nuu kenni waan baallama nuu seente. Innaka jechuun ati bar yaa Rabbi laa tukliful miicaad jechuun baallama keessan hin diiduu waan baallama namaa seente hin diiduu yaa Rabbi nuu kenni kaja'anii. Fastajaaba lahum jechuun isaaniif owwaate rabbuhum rabbiin isaanii anni laa udiicu jechuun ani lafan balleessu jechuudhaani isaanii owwaate. Anniin tun amma jumlaan annaa tun masdara deebuu deemti jechuudha. Anni laa udiicu an lafan balleessu amala aamilin minkum jechuun hojii nama hojjete minkum isinirraa min zakarin jechuun dhiira ta'uu yaa o'uunsaa jechuun yookiin dubartii ta'uu yaa. Abbuma fedhe waa ta'u ka hojii hojjete umaa galata isaa san hirkataa jechuudha. Tuni bakkatti dhiiraa fi dubartoonni wal caalan sanii miti jechuudha. Ba'adukum gariin keessan min baadiin jechuun gariirraa arkamtanii jechuudha. Saniifuu dubartoonni niti isinumarraa ijemma. Gariin keessan gariirraa abbaan keessan walumaa galattu aadamii feetan nama gurraacha taatan feetan nama diimaa taatan feetan adii taatan humaa baqqaa namticha hojjete tokko hojii isaanumaan qeebalaa fi duraa lafan balleessu jemma Rabbiyya. Fallaziina hajaruu warri godaanan wa ukhrijuu jechuun kabaafaman akkasuma min diyaariim jechuun biyya isaanii irraa kayaafaman wa uuzuu jechuun ka arrabsaman yookiin ka rakkifaman fi sabiilii karaa kiyya keessatti ka rakkifaman wa qaataluu jechuun ka lolan wa qutiluu ka ajjeefaman amma qabsoo irratti lau kaffiranna anhum je Rabbiin isaan irraa niin sattara sayyi'aatiim jechuun hamtuu isaanii irraa hin haqaa walau udkhilannahum jechuun wallaahi isaan niin naqaa jannaatiin ooyiruudhaan naqa jemma Rabbiin tajrii taniyaatu min taatiyaa jala siidha Alanhaaru jechuun laggeen jannataa afran taniyaatu. Sawaaban jechuun deebitu haala taateeni min indillaahi rabbi biraaya. Sawaaba jechuun deebitu jazaa'an jechuuf deemama. Galata haala taateen min indillaahi galata rabbi biraa taate sana haala taateeni. Wallaahu rabbii tokkicha indahu jechuun isa bira taadha. Husnu sawaab je. Deebituun bareedduun isa bira jirti jechuudha. Saniifuu rizaaltiin gaariin galanni gaariin rabbi bira jira nama bira hin jiru jeeyya. Laa yagurrannaka jechuun sin dagin. Laa yagurrannaka jechuun sin sobin. Taqallubu alladhiina kafaru gara gaggaluu warra kafree fil bilaadi biyya keessa nagayaan deemuun isaanii sin dagin akkanaa jeeya. Yaalma namaa jee magaa rabbiin ayyuhal insaanu yaalma namaa sin sobin. Taqallubu alladhiina kafaruu jechuun gara gaggaluu warra kafree nagayaan jiraachuun isaanii. Fil bilaadi jechuun dachii keessa nagayaan bobbaanii galuun tun sin sobin jee magaa rabbiin. Maaliif himee isaanuma kanaa dhuga qabaan qabeefii jira. Amma addunyaarraan ka jiraatan kana nagayaan haa jiraatanii jechuudha. Kanaan hin sobamin akkanaa jettee ati yaa ergamaa kiyya. Mataa'uun qaliiluun tani isaan irra jiran tun amma mataa'uun qaliiluun jechuun qananii xiqqoodha. Summa maawaa'um duuba galoon isaanii jahannamu jechuun ibidda jahannamiyya. Wabiisal mi'aad jechuun firaashni jahannam sun way waa hammaate waynuma hamaadha jee rabbiin. Laakiin alladhiina ittaquu rabbahum kanuma akkanaa ammoo warri rabbii isaanii sodaatan lahum jechuun isaanii taatuudha. Jannaatun ooyiruu tajriyaatu min taatiha jalasiidha. Alanaaru jechuun laggeen jannataa afran taniyaatu khaalidiina fiihaa achi keessa katattaan haala taaniini. Nuzulan jechuun diggisii haala taateeyya. Nuzulan jechuun diggisii rabbiitiitu isaanii diggise jechuudha. Nuzulan jechuun zigijjiti maal jettanii immoo isin? Qophii jechuudha. Min indillaahi jechuun rabbi biraa taate jechuun magaa rabbii qopheessee isaaniin eegu jira jechuudha. Diggiseeti jannata keessatti waan isaan fedhan hunda qopheessee fi isaaniin eega. Wamaa indallaahi waan rabbi bira ta'etu kheerun caala lil abraar je warra toltuun isaanii hamtuu isaanii caalteef jechuudha. Warra hamtuu fi toltuun wal qixxaatte yoo duuba isaan sun amma gireediin isaanii sii waan taateef gaara aaraaf gubbatti hafan jechuudha hanqa yerootiif. Hanqa yerootiif hanqa bakka beeksifni bahee akkasitti gara jannataa deemaa jaamuunu jidduu tanatti hafan. Kan immoo hamtuun isaanii toltuu isaanii injifatte kuni warra azaabaati beekamaadha. Wa inna min ahlil kitaabi yahudaa nasaaraa irraa ni jira bar lama yuuminu jechuun nama amanuutu jira billaahi rabbii tokkichatti kaamanuu jira. Wamaa unzila ilaykum waan gara keessan buufame kanattis kaamanuu jira. Wamaa unzila ilayhim waan gara isaanii buufamettis kaamanuu jira. Khaashi'iina lillaahi rabbi sodaatoo haala taaniini. Laa yashtaruuna jechuun warran qabannee jira. Bi'aayaatillaahi jechuun bakka aayata rabbii warran fudhannee jira. Samanan qaliilan jechuun jiruu addunyaa xiqqoo tana jala warran gorree jira bariyaa. Laa yashtaruuna jechuun warran qabannee jira je. Bi'aayaatillaahi jechuun bakka aayata rabbii samanan qaliilan maallaqa addunyaa xiqqaa kana warran fudhannee jira. Isaanuma keessaa nama ciccimaa jira je rabbiin. Ulaa'ika isaan akkasiisan lahum isaanii taadhaa bar isaan saniis ajruum jechuun mindaan isaanii inda rabbiin rabbii isaanii biratti isaanii taadha. Inna Allah rabbiin sarii'ul hisaabi jechuun qormaanni isaa jarjaraadha. Daddafaadha. Saffisaani qormaata raawwataa jechuudha. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu yaa warra tokkichummaa rabbii dhugoomsitan isbiruu jechuun obsaa je. Wasaabiruu jechuun akkasuma maasiisa duwwii teessan injifadhaaya. Wasaabiruu aduwwuma teessanuu garaa murachiisaa jeefirraa jechuudha. Saniifuu obsa qabaadhaa mee arraba dhageessanii fi akkasuma cinqiitti mudatte irrattis obsaadha. Fitina addunyaa irratti obsaaya. Wasaabiruu jechuun aduwwiillee moohaa jechuudha. Aduwwii teessan abdii kutachiisaa je. Waraabixuu jechuun dirree lolaa irratti kaarra lolaa ta'an maasiisi daangaa biyya teessanii eeggadhaaya. Raabixuu jechuun amma ribaaxa hoggaanii fi ja'an mataa lolaa dhayxee jechuudha. Bakka silaa diinni seenuun teeysee diina eeguu jechuudha. Yookiin waraabixuu jechuun masgiida Rabbii tattaa ibaadaadhaaf jechuun magaa. Fazaalikumur ribaaxu fazaalikumur ribaaxu jeegaa ergamaan. Saniifuu ibaadaa irratti obsa qabaadhaa jechuun. Fakkeenyaaf zuurii salaattee masgiida teeyseetuma maasis asrii teeysee eeggachuun maal jaama kun ribaaxa jechuudha. Yookiin zuurii dura dhuftee sunnaa salaattee teeysee hanqa salaatul jamaan salaatamu eeguun kuni maal jaama ribaaxa jaama jechuudha. Akkuma nama diree lolaarra jiruutiya. Wattaqullaha jechuun Rabbi sodaadha. La'allakum tuflihuuna ni milkooytaniya. Maal jemee dura sabritti ajaje. Akkasuma maasis aduwwii abdii kutachiisutti ajaje. Garagalee maasis ibaadaa irratti jabaadhaa jechuutti nu ajaje. Taqwaa immoo booddee irra fide jechuudha. La'allakum tuflihuuna je immoo isii tana yoo qabaattan jechuun mala. Sabrii, musaabaraa, ribaaxa, taqwaa jara afran kana qabaannaan la'allakum tuflihuuna ni milkooytanii. Suuraa Aali Imraan asirratti.